Aboo maallaqa naaf hojii fura taa'ee firra kaa'ime. See haa harkuma na. Aboo sitti hin kannu fuudhi gagjee See fuudhi. laga lafarraa fagoodha harka dhaqan. Aboo Kunoo kana gaa. Boodarraa dhaabu. Kana? Diyaaspooraan diyaaspooraa jee ganda hundatti himee nama hundatti himee geelota kiyya hunda hime kunoo hammaaticha kana gaa. Shamiza kiyya kanas kasaratti guurte. Waan fakkeessitee laal kana gartuu ijaan. Daleeytuun sii dhiituun jirtu abbi. Oo dhiqadhu gaa. Alaamuddin. Maali maali maali? Maa qoy afaan hin jarjartaa miti. Kasara fiddee dhufte moo maali? Maal barbaada dhufte? Awoo ariifaa mi'aati. Hariifummaa jechuudha maali? Tasgabbaa dubbadhu gaa maal taate? Ittiin beekasanis amma waan hin jee waan si gaafachuuf dhufe laalgaa ijoollummaarraa. Qoy saniin hin jenne maali? Akkama deemaa dhufaan achirraa olaan dhufee taate. Naamusa hin qabdu. Akkuma dhufaa mana namaa seenanii maal taate? Saahiba kiyya gaatiin kun dhiiraati. Waa'ee dhiiraatis ni beeyta. Arraan tana gaa waa'umaan si gaafachuuf dhufe micoo takkarraa anaa karaara deddeemu waan achiin kasala namaa Mucoo gaggeessu. kasala zayita xabbastee nyaachisuufi maali? Akkam goota? Dhalaan maal jetta isaa tanatti? Maal taate? Afaaniin natti hin jarjarinii narraa fudhadhu saahiba kiyya. Baasii firraa. Firreen baasaati samisha tokkoo fi bilbila keessan akka inni micoo takkaan itti xabbasan. Hawaasa da'awaa godhu jirtu siite sammuu jirtanii fi maali yaati kasalaan guuruufi? Wallaahi samisha kee kasalaan itti fuudhuu miti gidaaratti hin hirkadhu ittumaan janajjanee sii deebisan akkan. Ittiin kan galgala isaa 12 osoo hin taane deebista. Si galee? Nin deebisaan sin jedhe. Yoo turte maal qaxxaamta? Yaa boogaa saahiba kiyya waalleen turuuti. Yoo mucoon natti toltee ture malee hin turuun siin jedhe. Laal waan namaa akka harkaan fuutetti miilaan deebista si galee? Nin deebisa. Barabbaa nin deebisa. Sa'a 12 sitti hin ta'e. Ayyee. Naaf isii wal loloo isaa 12 sitti ta'an. Ayyee rakkan. Dhaabbadhu asuma. Hooqan amma kuni dhaabbadhu dura jajjaranii laal na dhagee dhaabbu qaama dhiqattee. Qaama nin dhiqadha bishaan ammaan jirkaana qicadhee. Qaama dhiqadhu. Laal xurii takka hin qabu bobaa jalaa si gad dhaabbadhu jajjariin boonurraa. Ni uffatta osoo xurii takka ittiin goonetti sa'a 12 osoo hin taane deebista. Tasgabbaa'ee boonurraa hoo qabi. Suuta tana gaggee uffata akkanaa takka agartee mul'isame. Galatoo. Suuta uffadhu hin ciccirinii. Samisha bareedaa kana anaa dhaabbina bareedaa kana. Arra gammaddee umriin sii daamte dheerinillee sii daame asiin ol. Anis na nyaata waa hunda gaafachuu na barate. Mee bilbilaas na kan ni Huccuu namaatiin boonuu osoo hin taane teenyaa mana keessa guuree teenyaan hin boonnu miti. Xurii uffannee haala dhaabbannaa maal taate? Laal na dhagee bilbila tiyyaa. Xiqqisho takka cabnaan tabira. Chaarjii irraan hir'isiin si galee. Ayyee. 80% hojii si kennee 80 fi 75 maal sanyinaa fidi. Footoo hedduu keessatti hin kennaa. Ayyee. Oo jabeessi gaa bilbila namaa. Ayyee. Si galee? Waa takka hin taane. Bilbila kiyyan cabsini uffata kiyyaa sin xureessin. Gurus jedhoo sa'a 12 osoo hin taane Qaamni wayii qaamni guutuun daawwii jedhama. Aboo akkanan godhatiin gaanurraa eegas. Biyya tana dhalattee mi'aati. Galata hin fedhu. Sa'a 12 sitti yoo lola dhugaan. Akkana amanteetti. Suuta gabbee ulaa si cabsini. Akkana amanteetti. Maali? Sa'a 12 sitti hin ta'in uffata kiyyaa ammaalaan hin guurin kasalaan guurtee uffata hin xureessiniiti. Yaa boogaa dubbii natti hin guddisiin biyya natti hin kannine uffata na kannite. Huccuu taa'e waan irraa hin bite taa'e waan gama gadi ilaalu hin turin. Siifiin fida. Boru sagantaan qaba sanuu. See biyya natti hin kannine har'a gaagge. Keessattuu bilbila na jabeessan. Ayyee saahiba kiyya. Gizeen kootu sa'a 12 sitti hin ta'in ammaas hey gurra si jedhamu. See ulaan teessan ati samisha na kanninaan narraa banamuu diddee. Oh my God, bareedu akkami nagayaa? Eenyu barbaadde? Eh? Maal feete? Waa takka sitti hin himne jechuudha namoota. Gara wanta kanatti hin himne. Namni waan takka namni sitti himan jiru eenyummaa kiyya. Gara namni natti hime takka hin jiru. Hagaa laaffiseetumaan sitti hima akka hin rifanneef. An jaalalateetiin wanni inni akkana qalladhe baay'isawee egumaan footoo ta'e ana Ameerikaa jiru nagarsiisan booda jaalalaan dhamee kunoo eganumaan qalladhe malee duraan furdaan ture. Gaafan footoo ta'e harka irraa qaamni gaduma na deema guyya kiiluma takka hir'isa osuma jootuun kiiloo 10 hir'ise akkam. Aa wallaa rabbiin kun na jaalata. Ganamaan dubbii babbareedduu sana dhaga'uudhaaf rabbiin kun hedduu na jaalata. Dhugaa. Dhugaa. Dhuguma baanta akkam. Dhugumaan baanta. Laal bareedduuti. An biyya tana keessatti suma takkitti argachuuf hin dhufe beeku. Waan ati ni jette, Waan si barbaadde hunda si guutuudhaaf qophiidha. Anu eegumaan si harkee jaalalti siraana qabdee jirti. Akkam si gooti mee? Hin beekne dhadhamoo naamun. Si dhadhamaaf ta'e? Ammattu. Ammumatti si dhadhamaaf. Hayi mee amma saniifuu lambara kee naa jijjiir. Bilbilaan si kannaa? Angaa +1 jetti bilbilli kiyya. Na jalaa kaasi amma eeganaa ga bilbila kee fudhadhee si ol qunname booda kan hin gabbadhu na fakkaata gaa. Ara si jalaa hin kaasaa asumaan dawwali. Na jalaa kaaftaami? Si nama nagaanis. Anis siin eegaa. Maqaan kee eenyu ture irraan jette niin irraanfadhe. Maqaan kee eenyu ture? Sumeeyyaa. Seedaa qabda akkam? Ayyeegaa nageenyaa jiraadhu gaa. Siifin bilbila numa kaase ati. Ameerikaa yeroo muraasa booda deemuuf hin deema. Atuun hojii deemta. Silkuma kaase. Ayyee ni kaase. Amma gaageelota kiyya san warra akkasitti irra joofii waan dibata warra hin qabne san dhaqeetiin ammaan tana ga'a. Wai geele nagiya fayyaadha. Jirta. Nagee qabda. Maan jira habibi. Ay maali dhabamtee? Maan jira wallahi. Wayii nagee qabda. Alhamdulillah. Baddee maali eessumaa akka baddee yoo? Maan jira wallahi odeessi. Wayii geelee harree fiifoo hin siime. Diyaaspooraa takkaan xabbasee bara. Haa anumaatu si bira bakka gaasa turfadee anumaa gabbeen arkewoo. Haa kiyyaan dhufeetuma yaada keetiin qalladhee munaamun naan injoo seeta. Footoo teetiin harkee osoon footoo ta'e ilaaluu munaamin qalladhee munaamun. Atummaan asuma keessa taa'iitii akkana hundoo wajji mataaf dhukkubsiyaa. Haaya haadhatii. Akka keenyaatti illee firaa taftaf hin jiini. Kasiiroo beekuun nuuf haqa caccugaa haadhatii. Wayaa adde firaa dhiismee mucaan dasna di Ameerikaa hundaas baafadhaa munaamin dibanni keenya gubbaa wanni kee biqaa. Saayiba kiyya. Aboo dhuftee ati? Dhufee hoo? Qayya maali siin jee? Hommee ati. Siin dhagwa maali siin jee? Guyyaa lama bulchitee gisee naaf fiddu sa'a lama naaf fiddu siin hin jenne. Proogiraama meeqaan dhabeera? Biyya natti hin kannine abbii samisha rakkannite siif hin deebisa samisha kee akka nama biyya rakkannetti. Taas gabbaa qoy maali kun? Maali? Maaliin jee kun? Amma gaa dhiifama naa godhi xiqqoo. Hay ati yoo shamisa kiyya kanas kasaratti guurtee. Waan fakkeessitee ilaal kana gartuu ijaan. Daleetu siidhiitu hin jirtu abbii oo dhiqadhu gaa. Ati gaanfattu namni si kabajaan keessa si kenneessa akkana tursiisu mee bilbila tiyya baasi. Sittiin qannaamaa jejjerta dalagaan argadhee dalagadhee. Baasi caccabsuun dhabdu bilbilaa si kan shamisa way ani badii kasalatti guuri jirtaa bar. Oo daleetu ni qabdanii mis yaadiitu jeetee kasala tokkichaa rakkoo hin qabu. Akkana si godha aboo laaftuma tana waan namamu sammuun si yaaddooti. Aboo proogiraama meeqaan itti qabaan jirraan boo wal barakinaan itti godhaa kana mee kamittiin irraa baasa. Huccuu ramamaa uffattaati. Ati na kannee misi gaafadhee yaa'i wayi na kanne siin jee. Allah qaamonni dhiqattu ati. Awwa laaffis huccuu adiitu akka. Bar kaasallee asii yoo godhate gama keessaa qaamonni dhiqattu hin jee maali kun. Huccuun adii fi namni baranaa tokko tokko dubbii akka abbadabbii. Gurbaa haadhan qabdu ati qoyi maal taate hin baranne waan akkanaa akkamitti huccuun adii hidhattee akkanatti xureessita. Ati miskiinatti gisee kannitu huccuun ni bareeddee eenyu. Amma miskiinummaan qaanyii miti xuriin qaanyiidha maal taate ati maal taate sammuu si jaattu. Bishaanitu hin jirre abbii. Sanuu bishaan hin jiru naan jettaa dhukkuba maan akkas ta'a akkamiin yaaddaati huccuun nama akka goote na gartu. Amma silaa maan dhiqa ture bishaan ganda keenyaa galgala isaa 8 irra dhaabbate. Maaltu naan ga'e bishaaniin uffata kana gubbaan akkana kasalatti guuruu dhiisi qaama dhiqadhu asiinuun xureessinii siin hin jenne. Ati garaa si guutuu fi oduu heddummeessita. Bilbilli tiyya fayyaa qabdi. Nageetti. Egi mee nan tuqinani kasala na godhachuuf. Dalagadhaan qaqqabiin amma saantu isaa ayyariiti. Akka nama waa qabuutti akka harka lafatti diraa deemta maali? Ishi andalaan ammaan tana na ajaa'ibsiistii maali? Huccuu furaa jijjiirtanii isin gisee ganda keessa akkasii yaatan dhuguma seetii isin. Sumuun hin qabdan mana hin qabdan ijoollee namaa haf gootanii. Maali isaan gowwaadha akka keessanii kana jala deeman. Yaaboo ispaaltii Ameerikaan taane narran deemin. Ispaaltii Ameerikaa dhiisi horotaa waan taatu ati deem baqeessi narraa dhiisi arabshaa aboo narraa deemas ishi. Huccuu namaa xuree isaa kun aboo akka sanuu kana deemtu sanuu. Yaaboo narraa dabarte akkana nan godhina. Boo deemsiraan dabartu huccuu tiyya akkanatti aboo amma kana barakinaan irraa baasamu saabunaan irraa baasameen. Wayii fiifuu wallaa kiyyaan das jaa annaa wayii akkasinaan jee seeta. Waan kee hunda warra keetis minaamin anaa sirraa jijjiira waan fedhe anaa sii godha dibata kee minaamin baqa ni jiraami. Saahiba qabu maali? Kophaa isaa dhufe. Guyyaa takkamii hojii bira deenaa ilaalta. Hayi maal kophaa isaa dhufe saahiba qabu. Kophaa isaa dhufe boo. Kophaa isaa dhufe kiyyaan. ከዛ በቃ ዋኒ ናይ አነ ጀላኑ ni olta homa rakkinan qabu. Hayi yaa geelee ammuma tolte gaa intal gara kontiraata malee manaa gatiin baanu gaa. Wayi toluu qofa. Intala. Ganda guutuun fuudhaa kontiraata maal isiniif hin bitaawi. Dalagataa dalagataa. Awani dalagataa. Hoo. Maal baanta? Yirgaana kana naaf fuuta. Meeqatti sii fuudha saayiba? Aboo maa akkana godhataa hin dhaabbatu gaagad. Maal maa akkana godhatta? Na laali mee? Hin dalagattu? Hin dalagadha meeqa kafalta? Siifin kafala qarshii kudhan kudhanii si kafala akkana korbeettaa kana dhoyitee akkana si gaggortee rakkoo qalloo san ni beektaami? Bakka mana Zaaraa san. Zaaraa. Bakka amma dura naa geessise san. Bakka kasala geessise kalee. Achi bira naa geessisa. Bakkaan kalee kasala geessin jirkaana sii geessa. Achi naa geessisa. Qarshii 30 kafalta. 30 kafalu qarshii 20 si kafala. Aboo humna abartaniin fuudhuuf deemu wayi baajaajiini humna tana gaa. Aboo akka kaanittuu adda muramuu deemtaadhi dalagadhuuti nyaadhu fuudhi. Qarshii 20 fi 30 kannaatiin adda muramuu miti ni kutaba tureeti amma maallaqa itti naa hidhe. Aboo ni fuutama hin fuutama. Aboo dalagataa hoo. Dhiisi naa fuudhaa manaa hidheeti qarshuma 10 itti naa hidhe. Siif itti ni ta'u qarshii 10. Mana eenyu jette? Akkana qottee mana Zaaraa san bira rakkoo korbeettaa. Yaa warra Zaaraa san bira qottu na. Jetteere. Fuudhi. Narra kaayi gaa saayib. Aboo maallaqa naas hojii bira daa'ima firra kaayime. See harkuma na. Aboo sitti hin kan fuudhi gajjee fuudhi. See lafarraa fagoodha harka kan. Aboo gajjee fuudhi akkanatti. Aboo ayyaa. Jirkaana kana lafaan dhoyitee ni kafaltalaa jirkaanii 300. Aboo deem meesii. Deem deem. Igeeyye. Taaga deem taa deem. Aboo baleessa dadhabee na gargaari atis dhiiruma. Aboo maallaqaan si hojii fudhadhaa himi deem gaa maaliif si gargaara? Qarshuma 20 mudhiina. Damjee na kabale ma so na raadi si. Hawaan taate ayyo geele. Mee na mee tara takka. Naani hawaan taate si. Hai. Yeroo na kabale mee kabala walii ta'uu eegalte naa himi hawaan taate. Diyaaspooraan yaan diyaaspooraa jee ganda hundatti himee nama hundatti himee geelota kiyya hunda hime kunoo ammaaticha kana gaa. Ammaaticha kana kunoo. Hai kana kana eeggatte kasara mana kiyya naa fiduu ture moo. Mee na dhiisi mee na dhiisi. Maaluma himta. Maqaan kiyyaa na badee mee na dhiisi mee. Aboo biyya maal taate haati deemin kaa. Aboo dhaabu. Aboo kiyyaan akka nama teeknika beeku godhataa kan. Gajjee haatiin siin jee aboo. Booda kaa. Kana gaa kunoo diyaaspooraa minaan kee keessa kijiba na buute kan hammaaticha kana kunoo xurii kan. Kanaanii ati anis na kijibdee ififis na kijibdee jiruuta isiraa balleessu kan dhufe kana. Isa akkana na godhe gaan dhugaan seen. Haya bakka amma hayyama kiyyaanis kabale. Arakiyyaa eegisaa sumadhumu. Amma na dhoyteemi aras narraa baateemi hammaaticha kana dhukkeerraa kaasne nun deemsanuu dhaabbatee nu laala.